akam jirtu da wata fi dage fotota kenya akuma be ka motor be darbe ga turti luba gadisa tilahun wajin gone kuta ta ko fasni fi kabade da ten ture har amma kuta la mafasni fi kabade ni hada turti ke sana madmati na wajinin hado ato me kana kana andar bina waya erubai barmusus university sa karayu tibina no dafa waya na mota badani barbada mu qabu barbaji famu qabu sani dagatamun qabani badun qabani tin yada bai kastaniti barsistu kana wajin waya na mota barbada mu qabani kana wajin walka walqabsite kanin kasu walda kristana ke satti ifatamani waldan kristana mu ifatte namoni akasan ifatamu sani barani namoni gubayin ta ugune ko mo samitaye ifatamu sani bare akasa yoro fudatani yo kam kalbi didirana jette waldan walda ke sati yoro ke ni tefi beku gafa de bani walda tudufani isan mu ke sati cerra ta jaila de bani kan argatan juru wor kan mo ittin badisa kara barisa tefi ifatamu sun ittina kasan badan kan gode kam isan kan mo ittin walda kan jijiro tan kabu mi isakan kan mitira altan sin mali fi kan kan kasu waldan duraka jiru ke sati sawan kana gode kana godef dona do wattina nin bay akasti komin sani worri ba gafati kastu gafa gafi gafattu duna bi kabani yum bay semanna wan abe fam bay kunun sawan abe fim bay gaf ya daga gara gara jira jaccu mi isa kana kamitti kastu oksanima ifachun in dandamu yo kam oksane kasan kalbi dirata gochu in dandamu ture sabatti basani ifom sum ma warbaachis akana min tin qane tin badu mali bu nachbe abalu harrakase kalbidi dirana fi yeronke name fi adabame ra yetu surna da bigike seko inni adabame kuni akka carrana mota bayi kesa na mota murat hadu fe ya gara wol chatto zeyo inni kanimo itin wol wol da murat dirbu tayrachun kum baban la chadu fe wol da kesa na mota ya sajira chulo bayina sakana kemitira dus ega waldan sheera smata sheeti kabdi sheera timbul mata mata she macha fukul kullu ke 36 amma adabi walda ke same adaba tamiti beta adaba debi uti sa amarifa mal jena ye irrim termija aniti fudattu adaba nama sana balle somiti adabi wanti jedu su chafa mejira wanti gorsi kajelchi adabi wanjed adaba balle su adaba ariatu adaba chab somiti adaba debi suti akano badduti yalqaba mo mal jeda nama balle sasa ubacci sieda ubacchu qaba namni sun bolesi sunatu boletin sunatu wan balle siti sana ubacchu wan tanin balle sin rattiyu adabun wan warbaji sun qaba ubacchu ka erga ubatiyo eh isumato fi satif akani ro fudati gochu sirajira unduma samo fute mati public go tamiti unduma sa fute sabdrati be sif tamiti amanniti kafti to ko isakana akka adem sawaldati kaniti of bratti gotu jira lubumti masakan gotu jira gegesi to ndiro sano bratti gudan jira koren ujigudina fura waldavi ke sajiru ron of bratti gudu jira tokoto ko kanisamba anifi wanti tironi bayinan bakke ke sabaye ummati baru bekame hasa amajira tana namona karra barani fi nismale mi duf miti namon nakar rabarani do gorasa kan rabarani inni subate an wanta kan nan furat itono ligal amni sunna mi sun jette barum sinna ra argatan isama ka wori no of kalchi du ko bay chaibi nan ka ba ma do te wuldi dan be nyaib ka of mulli socchu na na gao alonni hawdu kanaf wanta ni gode kuni alonni rabarachu qaba ro sanji dani mo wali kesati wanti to jitti fitu dandi kun isakanati ifom ifago tajechu garu namasana wajin wali galun dirqama namasana wabachi sun dirqama male bade achuman cabe hafu yudanda wanta teef naf ademsi adaba jalqaba ma inni wanti yadamu qabu waldebisuda male waldballe sumiti na baraka namma kanani irati dubacha juru sagale waqiyu nafkenne to ko isakan amma namni kenya pesuma nanno afan kana waqifonu kesa namni bandani mabade ufnani ni makufi karara kanan karara namni barbadun juru mai ro kenya kesa ro durama abalu hin kufi jinnan waldan ibosesi kanat waqiyu durati debisi awaq arara godi fi awaq jidani buoni si kadatu wori kanani musi barbacha dufu alonna majru garu tinu shedu gora kana sarata sayu
kunama peji banate chirati makao libasa amma nama kufi to korati daga gurte mal kufi baka mal gud amma kun baka kufi wani wan cubuni mo olchaluma kabu neje nate mal gore mal gore in kufi shi so kanafo karanitti kawrati falu damale karanitti debi urati faru wale sin kesa namni dugar rakate yojrate jada yakob ko nation da ko sa ko sagali didam namni dugar rakate yojrate namni debi se isafi dujrachu turra jiraida namatu barbachisa namatu barbachisa fidu qamna debi su qamna yero ni debi yodufu mo gamachura si machu qamna lukas kesa mo eroni qaratota forra akaseera maleti jiratani ujinta ayinya de goftai susi warri seera egna jedani farisonni fi sadikon farisonni seera attamitti edan attamitti tae warakasi ujinya taenna goftan fakkenya baye fudate chirati dubate isin kisa olanto kujala yo badde sagaltami sagal ise tokko barbacha kan inde jirare amadi se ola sagaltami sagalo kabatte ban inde te se malanta olan kon badette sai kon badette nilalta jolle de ka sa barbadan jirani du sai badde galtetti dallake salala duni ehida laki sangala ka barbada amma barbade argatu timon isaida na barbade argatu timon amma uka bambada barbade argatu kun ergama kenya enyu yokabdu fe da waqayomi enyu kabdu kan kufi mon kawu sera kamitu be kun kan kufi mon kawu malifin kawu kan kufi barbada mu kab mucamba de sunisi yeroni de be dufe bole sangafin gadde gadde gaddun kam debiani dufani namunni bayeni ayana gar siya kana ga sajillema daraja be jiramni ta ajile siya na rakisa da beta ka konkolata bar siya na level 1 2 3 4 5 hijra sadarkata ajila jirani ta ajila ulin chalti sunamna yana ma kayu sakin nin ta ajila ana kasiti nu badda ken na wa kayu sikin nin ta ajil tamale ati gaddisa miti ani galomiti sadarka ba sawanta tef namni kana rakata ituma nunjuru warimti kufani wan bayeni rata samatul waqiyu de bi sisan kase bi farani tino jinnan gammadu qab mutti tolu qab fula ifan sojo qab tamitti yachun qab nakama mucamana barata e gaddu de bi fe gabana kaka gabaw li ragala ga shuchu miti kun ummata li rafu da chu miti kun tayajilli fukakri miti erga waqiyu ken sabab rangaw da male ummata taajilu da male wal caalu miti beta barakanati dufetu wal caalu way gocha rakka wudidiro yi ansi caalu tina caalu ta enini atama fakenya afwaqe fachiste buute injila torban mukanke qodata e si gemmadu qodata e waqe fatu ni kan hidinya tani motorbe rom bau sa grouping gablo gode caalan goda jada akasmiti na woni gemmadu qabna ndam warra badani debiyan kanaf waraku fanika an kanaf nyata ko pesini galata yu ko pesini bagadebite jinne amma me jo leke nyake sa wa aishe kamitu bayinu gaddisi sam alake ke same waldani ko mati dam karabramo amma wonni matu badadu fe matu badadu fe ta ilalcha matu matu badadu fe beta amma kefede te mati ke bolesi ke obadisti tolam obolitin ke obadisti tolam hado ko wetamire bolesa ko wetamire abba fare amma fede o gaddani mo ishe manager turashe waishe kamitu raga inni jedu sakami chashe bedde bakke arara gara gara kamamti bakke jurtu sanaf gara sanga yeron tuma alalal yom debiti mu chanko gale amma matumma ta diba dufe betta matumma diba wan dufe fi meka badi imbadi gale roto ko to kuma ko wani mai ni ko ni ka jelu man kenya wa kristos da male no ka jelu ma sin kam nuni naf debi una mati gamadu ma kam na betta an kai saka ujira guddu kana saka ratan dubba cha jira wal debi suratu jechu kam na mayu kana an kabe na moti kara TV kana kara YouTube kana uge facha jirtan me ti adame na mota kana androjini far facha turtan ujini lallaba turtan ujini kana cha turtan erga sani fayya turtan mulata sani siniti mani balbal isini baname tajajile sani ti baye gamada turtan arra garu kan injir
Ragaru, maka dogaragara. Fon kan betaniyu. Wangaragara kisa kengala namni inta awantev. Fon idat labada. Furi dhammak ada awantate efi. Namota kufati kisa jirani. Yodan desan bilbilafi. Yodan desan konkolata kisa nkafat dada kadubisa. Haas of sisa. Yodan desan afera ujinin haasa. Garagara lafumatin jala latin. Akasan debianif. Karahaban nuf. Itin chuflu, please. Yani kana garaga danguteni ndubat. Adara acholin imnu. Acholin fagishin. Badin sinama wanu gemachisu toko yunga buantef. Habar bannu kanatu ibadu fi wantefi. Wala bar bannu. Jirachun sa akuma kana anduratore nufayyade. Yo jirati arras nufayyada. Rebedu fi ujiratis nufayyada wantate evi. Mahal samso niroku fi mem. Jasaki abasani wa mega guna nijere mini. Achirati maya dekadati. Alta. Kaya wakayu na yadat wede. Yadat rojadu wakayu. Devi siri fiensi sakabi kundu fudeda. Doti nama devi sa wakayu. Nisini suwari mana wakayu kisa. Ananu gufata nito dandam. Roto koto koko. Wambi ya lafakana duwaja lata nito untane. Nati u gufate kambadi jata u dandam. Mafula da wadde gegesu mako rati. Mako na fula da wadde. Edoda wadde. Eto nita yajilu barbadu. Walbalata yajilati chufi. Nanti gufati bodi tikan debi belcina daburang kangke. Malah raka kufte adat wanjir ufiati so boleh sakup boleh tiko. Malah raka kufte adat uti debi doketi. Wak ayu rayu si barbada, wak ayu rayu imasitir bau barbada. Arari wak ayu numne. Arki wak ayu yugara wara karar raka tani jiran tiron. Tuma balat jiran no. Wara mayada mata sani fuatani debi maniti. Malah dah betta geloko. Amma foni lubung kenya kung gar gar bau tuak ayu garanun kuta tu, garanun kuta tuak ayu. Rontu mana duka deh me, deh biela benta. Malam balje di gafat dam itu gar di esajir tar adam, esajir ambala fani jero lalai tuak ayu. Egum sasa parawan embeku akan itu gar di ses beka, esajir tar. Karena lu gafat aju dam esajir. Esa kan jero beke debi ungar eta ajil toni mo hadebinu yeronsa umajira barisa barat mati amma giddu kana magadda gudda ke sajira mitire namni waka yo namni be kamani akafoni tinu gaddisisa Joshuan raji Joshuan gara gofta sa demira wa mi chakani tisidu fumbetu wa mi takani sidu fumbetu anta debi debi ani wajrenya kalbi didiranna ke sa yo jira tangari wanti la farraku ni mafa ini madar bawang berbadis kabar bawang berbadis kodi kafto kodi istimewa demta jenya gofta ujung abdan debi sari ro gofta ujung abdani cimsat awar mana wakil kisah bahatanis war bahatan dua yumi acu mengela lokas kuda shankia yang dari sembe gumale ishento komo mana wakil jala badem calitin mana kia badem war mana kia badanis jiru warfatu lalla bokako tayajulu senakul kulesung kaki mana wakil kisah jiru garu badaniru Ewu agak tu, jadi ewu agak calley kan berbadi arga tu kan ingaman ni. Nabi robar bandi arga ingaman awam tu. Adibin uli bisu ratau jenu, uli rata asun. Kau mesti kau anu fayyadu yung kabu. Ati jiracun, amai wanjir tuh na awam tu minyak siti. Wanjiru fum cangku nama tahe nu waraba jiram itu. Amma tu wara nafkal cah wara serbitu waraba tu. Wara kani waraba tu malu jin awam tu. Jiracun kene jolong aja dah curam, caraban lah curam, eh? Dobra ada kaya warabu, caraan kamu macam? Indah mesti cahala kafaluf, wara sebab suritin kafalan cahala kafaluf kafal. Tiap udah nak galu aja yon nawa ya jid. Ama anak hati asok kene jual eh, duduk baca nama macam mana jira? Ojin kum beri dia kapa ukan gurai nyut. Dia kena isakan fakat nak kena ulbir jiracun ini manu gergara betta. Anak kan ada tahu jenuh jadi ni ni. Ya, itu pertama dah kezin. Sila rolu betani. Waldan kerstana sihir mata syeti kabdi. Jatun. Waldoni gafas sihir tu matani. Macam aku kulur tu warun dae ni tu matumu. Sihir mata tani. Ofi masani burkisisani. Yadar nama tahu jowit trifetu sihir tu mama kau waldan kerstana. Kau macam aku kulur tu warun dae rati. Tu sihir tu mami garin. Kau waldan nama tu kuta amale kuniga. Doktrin ini asyik aswan tiba ketika afton kabdu, don toko toko mall faham tak lebih tak kata anda dapat sayu, kafah siapa dapat indahom, toko magul kulo tati unir matu,
manu makka turte si goda ulfaata dagu baye ulfaata dagu wetta kanaf seera to koto komo seeri wan fo yaade mu damiti kana wor seera to lina jala so to jeremni seerum tikam biyasa to kana dum to wan fo yaade mu seeri nu ko pe fanne ote de bivne la la fo yaade mu ngari da chala la de mun mal fakkata wor yero sana turana kairo sanatti ko da wanta teef elal chero sana filal chama to komiti amma jarali demi to kofa ke sejero ngale wante roma sana finni asitti inujjeta jechun hada sa namada buttinu gesa eh ummata dabuttinu gesa olo ta dabuttinu gesa amma mo akkamittin heera kenya wana amma jiro jin macafa jin kanu linne gochu dandenye sejero wayma kufati kana yomma kamta demi su kamna wayma namnin kufa jinnu kana waya adabu kana attamitti tawuk abasa jedu me kanu man qabani yuge gisto ni walda worin roge facha jirtani mede bi ala ala me sira kisan mede bi ne kisa de bi na ila londum tikenye yu alota kana ujina kamti dem si sukam him barbaji jennamiti akamiti demu ka akamiti gochu kam isa kam turra na mota de bisa sakam tuna rar mota fagesa ero kana mona jiram ero kana mawra kana ndura darbani ero kana situ jira na tu jira wari ero kana jirumo akka ero kana atti itu sira sana gone macafa jalatti ogone morragari kana kanan ka sefi sabagu bar abatani sagale olkasani balle sana masana sabatimun itinamichi gunkuma gara walda takadebine gochu karanta ufi sego fankase kan ya dike na galam kana fani oji mana kana sane tide bisajira mor kana ratto jitan kasane tiyadani fi duramo kana no jitama tore jechatu ne mira mamma tu jitami du fede mira garo amma me go waqayro waqaf lafawu me go ya to kofati kana go de lamma fa sadafar fa fashana fa ja fa jadamni o ji sala le mamal jeda gari da jeni gari da jeni ma kai sade bi ni lalu magana lalu kaboda eyye bilale ra goftani yo jechatu re kafa ojel kaba kana jete gari da de du fe garo dota ko timo mal jeni gari mi tedi namni ko fajiraachu ni mo namo mi ragaru ko fajiraachu gari mi kanaf namaf namni barbaachi saajedi tari wanti nun gari dan ne ka ne gari taw di sudan da amma arabanu kana andra walta jitti bam ne gonu suni namasana maaji saasa taw frota saasa taw isa akan fakata namni baye jeri saaf ku kama kan kaman sana shefun ka kam kaman sana hin fage sabon yesa debine lalu nu barbaaji saacho da makon kuni gauji mana amma tiyadati fidirran kan kana risna du feda anis na mota nu jina so kam na sa me kana ratta sofnu hasofne ma formata finna kana fa saaji ramini namni hasa yemati hi kafida kam turrabu akabesa nu goda kam turra olchu damni ontichi tiefan ul bolchu dergate isa kam turra olchaira arrade mine ilalun barbaachi sala anjeda dabalata aw wayna mattola garad umatti dima jira akesini me akawli galatti yada sinke sajiru erga sa taw dam sa taw kangalati fatayu qabatan wallahi kristana nama dunfa wan ma chun ojitanetti gamadani hala yero jinimo wan dubachu qabuna kesa jira wanjetten me dubadati garad umatti dima jira wantif durandur saga selestu badde rasin adena dufe ammo manafkale ammo dubadde yada ne kesa jiro kan dubaddu fe afirana gotani fi fayata to kana kan dufufna moti gotani swaqayyo sinaye bisu nandu bachu warwado walda kristiana ko nangalati fadda waldan ke sa tajajilu yamamma tachu man tajajila jira adamana ko nangalati fadda na kadatti ya dana flati ya chala yu ya daballa kabdi pastori ko ti onjede bitiyello baye adamana ko battu na flati waqayyo jolle shenjalatti mati abba kos mati ada kos mati karale chujrani fi yuna balance ko te jiratura sakana kanakan tawfi yu kan godi to ko sheda na majalalati na chalayu namni ay ko asodan da ne mishebe ko she gar lafetti da na majalalati kana fi galati facchu nan barbada isini to am tan ya so siftan ya da ba yi sirar ga chudan desu kuma ojiwa kayo ke satti barade rajirati lallabdi harfatti raji ojiwa yi ojiti mana wa kayo ke satti dubartootaaf ergaa qabdi kanaaf yoo lujjinaa softaniyuun tola shenan galateeffadhaa walda kristiyaanaa kun galateeffadhaa innan jedhu garuu dhumarratti ammayyuu sina dubbadheeraa
amma giddu kana waan yaada jira beetta waldaa keessa dimaanu maaf ol jibbinaan jedha taa'ima kunna dhimaa jira maayin namu waldaa keessatti waan turuu jibbisiisu dirqamaan hin dhufne namni meeshaa nutti qabee hin dhufne lallabaas ta'e farfataas ta'e raajiis ta'e apostiliis ta'e geessaas ta'e amanaas ta'e maayin waan turuu jibbisiisu macaafni wal jaallachuu irraa kan qabdan kanaaf yoogatii wal dubbifattan hin qabaatiinaa jedha awo giddoo kanan darake isaa irra beektaa lallabasaa irra irratti hin qophoofne yoo ta'e wal jibbuu man qabnuun jedha waamta wal jiru jibbisiisus hin jiru waaqayyoon waaqessun waaqa jaalala kan inni jedhee deemes maa inni abboommi haaraan isiniif kennaa jedhe an akkan isin jaalladha isinis wal jaalladha kanaan namooti hundumtunu bartuu koo akkas hin taatan beeku jedhe haasxaa keenya kun. Haasxaa keenya kun lafa jirrutti amantoonni keessuma wala jaallannu waanuma irratti ol jibbinu tokkoon qabnu annan dhabee afidanii yoo qabaatan himee anama gidduu kana yaadeen an dhabee waanuma irratti obboleettii jibbu obboleessa jibbu nama hojii waaqeffadhu tokkoon naa dhufuu didi maaliif an jibbu yoo faarfannaa waaqasii kennee faarfatta yoo ergaa waaqasii kennee dubbatta yoo mul'ataa waaqajija kee banee argita. Yoo barsiisaa lallabaa yoo waaqayyo si ibse malee waan dubbattu hin qabdu wantichi waan barumsa lafarraa kana barteef miti wanti mana waaqayyo keessatti godhamu hundumtu sana kennaadha waan waaqayyo namaa kenneedha kana wanta walitti nu hinaafsiisu hin jiru wanta walitti horuu nu dhibsiisus hin jiru wanta walitti nu gaddisiisus hin jiru wal jaallachuutu jiraate yoo balleessi mana ol gorfachuu. Kun sirrii miti waliin jechuudha kan immoo qajeelfadhu waliin jechuu kanaaf maalummaa tolu jibbisiisaan jedha beektaan akkuma yeroo tokko tokko akka garraa mitee gowwaa ta'e kan itti haasa'u hin beeku malee maalummaa tolu jibbisiisaan anaaf naa dhufuuf dhiminaaf ibsan wal jaallachuurraa kan namni waan irratti wal jibbinu qabnu kanaaf wala jaallannu jedhan wala jaallannu iddoo kamiyyuu kan jirru keewwamaa kiristiyaanonni kottaa jaalalatti deebinu isin wal jaalladhaa isin hundi immoo waraddina keessaa walii wajjin hojjetan kuni. Waamata xinnoof jettanii waliin jibbiinaa saantimoota xinnoof jettanii waliin jibbiinaa waamama darbitu kanaaf jenne wal jibbuu hin qabnu wal jaallannu yoo namni na caalu tokko dhufeesii tokko moo kan dorgessuun namni na caalu mee yoo na geggeesse maal ta'a namni na caalu tokko na caala taanaan maal ta'a na geggeesse maaliifan irratti ka'a maaliifan irratti jaara maaliifan danqara maaliifan dura gora maal isaanii waan geggeeffame. Na caala taanaan kanaaf humtas keessa warri jirtama warri warra abdanii warri edit gootanii warri onni gootanii warra hojjettanii jaalalumaan hojjedhaa bu'aa sirraa argamuuf miti jaalalumaan akkasiin hojjettan adaraasiin jedhaa maaliif macaafni qulqulluun buleessa keessa si bira jiru kan hin jaallanne waaqayyo jaaliin argine sanatti miti jaallatta dhabniire waaqayyo nan jaalladhaa inni utaallee faarfannaa boonyee faarfannaa isan qaamaan argo buleessa gommoon jaalladhu. Yeroo tokko tokko teenyee mati abaluu mani jaan argaa jibbeen namni manuma teenyee faa yerootti nama jibbinu irraan televizyiinii marratti argine hin beennum kun hafuuraa wayiti beektaa wal jaallachuu qabnan jedhaa wal jaallachuu irraa kamnani gatii wal dubbifannu qabaachuu hin qabnu ani isin jaallachuu hin qabaa isin na jaallachuu qabdu kun dirqama jaalalaan nurra jira haala amma biyya keenya keessa jiru addunyaan keessa jiru immoo beekamaadha waan ta'eef biyya keenyaaf immoo haa kadhannu addunyaa kanaaf haa kadhannu. Yeroo itti du'ii baay'achaa jirudha ba'anni galuun ulfaataa ta'edha kanaaf biyyaaf haa kadhannu namooti warri biyya geggeessitan siyaasa keessa jirtanis adaraa keessan mee tasgabbaa'aatti yaada sabaaf taanaan ummataaf taanaan biyyaaf taanaan dhalootaaf taanaan ta'aa yaada bitaa mirga isaa ilaalaati siyaasi kun akka inni fayyu nu godha kanaaf. Isinis sammuutti deebi'aa isa jedhuun dubbachuu barbaada akka lubaatti na ilaallata waanta ta'ee fi sabnis yaada qajeelaa waliif haa qabaatu geggeessitoota isaaf yaada qajeelaa qabaatu haa kadhatu lafa irra ta'e haa guutu lafa gorsuun irra jirutti haa gorsu barri isaa immoo bara dhumaati amma kunuutu hin beeku amma akka waa'ee du'aa yoo laalte immoo duraan ba'a abalu du'eedhamni ammamtu du'eedhama amma. Baay'inaan akka amma du'ii yoo akkam ta'aa dhufte jechuudha mamtu du'eedha malee nama du'ee inni dhufe baay'ina du'aa dhufe dura akkuma yeroo tokkotti biyya keenya mucaa dargaggeettii tokkotti du'e.
dargaggeetti tokko ture ola deeman duwin beektu beetta deeman duwin beeku gaddiiroo sana ta'e na yaadadha bara torbaatama keessa gadde guddaatu ta'e abbootiin ba'anii kadhatan raangadeen humboosisiin yaa waaqayyo jedhanii raangadeen humboosisiin kanaaf waaqayyo booyichairraan gadee kana sakkanurraa dhaabuuf wanti tokko toorumaan yoo deeme namatti tola toorumaan yoo deeme namatti amma garuu baay'ee isaan raangadee boonya kanaaf warra boonni haadhoonni immoo raangadee akkan boonyeef waan hundumaa waaqayyo toorratti akka deebisuuf immoo haa kadhannu isa jedhuun dubbachuu barbaada isiinis jabaadhaa cimaa hojii guddaa ballaatti jirtu jabaadhaa irra deebiin isiniin jedha wal jaallachuumaan hojjedha daraa dhaamsa koo kana isiniif dhaamee deemargan dhufee immoo waluma jaalladha waanuma argattan waliin gaa jiraadha bartoota gidduu koo yeroo haasaasoof too haasaasii dhufa miti rakkataan isaan gidduun turreedha bara bartoota amma rakkataan maaliif waan qaban hundumaa walitti fidanii walii wajjin jiraatu turaniidha wanti isaan qaban hundumtuu kan walii isaanii turedha ammatu jaalalli dhugaa jiraate kol jiraachisuun salphaadha jaalalli dhugaa jiraannaan oromoo maalidha beektaa foon tafkii cidha gashaa foon tafkii mashiin geessuu beektaa wanti guddaan waan hin cidhechuun dhangaan guddaadha waamicha gashaa kanaaf jaalala waan baay'ee kan godhu wal jaallachuurraa kan hafeekatee wal dubbifatanii qabaate jaalalli dhugaa jiraannaan tokkummaa dhugaa jiraannaan wanti nuun qabnu hollu ga'amu. Inuma hollu ga'amu dhugaadhaan hollu ga'amu bakka lama kan qabu tokko kennu hojiirran hojiinuu sagalee waaqayyoo beennaa dubbanna malee hojiirran hojiinuu malee inuma hollu ga'aa ture ammatti lama caalaan qabdu lama caalaan qabu mucaa lama caalaan qabu amma kootii baay'een qabu mana dereen uffadha si galee kanaaf sana dhibe malee wal jiraachisuun hin danda'ama wala jiraachifnu barri kun immoo bara hamaadha kunoo dhukkubii jiraa haalli siyaasaa jiraa. Iddoon baay'een hojiirra hin jiru kanarraan kan ka'e kunoo qaleensi jireenyaa garmalee dabalaa jira biyyi keenyaaf biyyootii guddatan gidduu wanti jiru kun beekamaadha waanuma bakkeerra jiru wanta ta'ee fi biyya keessas biyya ambaas kan jirru dhiyyeessa keenya yaadannu dhabaa keenya yaadannu akkataa keenya yaadannu olaa yaadannu namni baay'een immoo uffata uffatee deema malee geessisaayyuu miidhamaa meeqaan meeqa jira tajaajiltoota keessan yaadadha. Maaluma jedheen akkasitti deema jedhee dibatee filatee deemuu danda'a garuu har'a nyaatee kan hin bulle meeqaan meeqa jira hin gaddaan maddoo tokko turre ijoollee tokko wajjiniin turre tajaajiltoota bebbeekamoodhaaf harkattoota lallabboota bebbeekamoodha misaa malee waan ittiin nyaatan kan hin qabne baay'ee jira beektaa mana kiraa hin fudhatu uffatan uffatu saba dura dhaabatu wanta ta'eef uffachuu qabu kanaaf. Wanti hundumtuu immoo biyya kana keessa dabaleera waan ta'eef waan qabnu nol bira geenyu wala gargaarru waliif abilmannu waaqayyo haadha kan akka dabarsuufis immoo haa kadhannu isa jedhu dubbachuu barbaade galatooma. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya jecha luba gaaddisaa Tilahun keessaa fudhatame foon tafkii cidha galcha kan jedhudha. Kutaan lammaffaan egaa kana fakkaata waan nu wajjin turtanii fi teessanii dhaggeeffattanii yaada garaagaraa kan irraa fudhattan beekumsa irraa horattaniitu jedhee abdii guddaan qaba. Torbanis kutaa kan biraatiin keessummaa biraa wajjin walitti deebina. Torban kun torban nagaasaniif haa ta'u sagantaa galoo shoo jedhu yuutuub irratti hordofuu keessaniif galatooma. Akkuma kanaa peejii koor laayik godhaa koomeentii godhaa yaada naaf kennaatii nan fudhadha. Na jajjabeessuu keessaniitti taa fufuu torban nagaasaniif haa ta'u.